hordoftoota Boorana Global Media nageenyi keessan badhaadha. Daadoo har'a hosteelii Shalaqaa Jaataniyaali jaar hosteelii Booranaatti argamne waan hosteelii tana rakkoo gargara kahee jirtu irra dubbannee ba'a. Aga xumur qoomni teennaatti nu hordofaa ammoo Shalaqaani ilmee dhalee as keessan qabu. Akka ilmi ofiitti waan gurguddoo waan tokko Booranaa hojjeteetiin Booran keessa lakkisee jira. Wanni sun immoo jabeessa qabdi. Ni rakkomaanii jira. Waan jedhu waliin laalle walti dachaa. Wanni kun laabireerii. Laabireerii kana gisa akkamii qabana? Laabireerii kan fakkeenya biyya lafa kan gisee dubbisa. Fakkeenya biyya karaa kan 15 miiraa 15 fakkeenya warra ganamaa illee fakkeenya warra gargaaraa ganam tamaara yaana ganama dubbisa. Warra ammoo gargaaraallee fakkeenya hojii gargaaraa illee dubbisanii ammoo markaa illee isheen keessa jirtu isheen namni jiru dubbisuun isheen sababa ampuulii dhabaasii sababa akkasuma qoraarii kan midhaasuu dhabuu haasanii qotaaraan fakkeenya afaan ammaa agarsiisu miloo kan irra jiru. Ibsa kan ampuulii akkuma hangatanii ampuuliin ittiin jiru ampuuliin wanni sila ittiin ibsan galii isheen qabduun jirti ittiin ibisamu gaara ooltee jechuudha. Waan kan gaafachaa ilaalle. Dhimma akkamiirra oolti waan keessa beektan fa'a qabdu. Fakkeenya afaan fakkeenya gibbiin tuni galii hin qabdu jechuudha. Galii fakkeenya karaa adda addaa hin argatti. Galii isheen argattu maqaa yeroo akka irraa galii hin argatti. Akkasuma illee galmee irraa jubisee ijoollee galmeessan birrii jira. Galii hin argattee jechuudha. Bara tokkoyyuu waggaa fakkeenya afaan dubbisanii galmeessanii bara sagal 400 wayii jaallallee galii hin argatti. Marri isheen gibbiin sun marwaatiin gurguranii galii baay'ee qaba. Galiin sun ampuulum tokkotti sun labbisuu dadhabde. Galiin sun ammoo ampuulii tokko illee harbisuu dadhabde akkasuma kitaabaan dullachii asii dura waan dullachii gaan nagamiitiin dura inni kaalkuleemii tokko illee keessa hin jiru kitaaba kan nagamiiti tokko illee namni keessa dubbatu hin jiru. Barcuma haala bambira haala Muhammad keessa gurguran heen naqanii duraan loon ta'ee bulaa jiran. Loon itti gala. Sila durii aksaata gamii fa banam. Xammi singoon kumaayyuu akka hin banamne jechuudha. Am tokko tajaajila kennuutti hin jiru. Barataan as ka'ee jiru kun tokko illee nu laabirii fayyadamuutti hin jiru. Laabirii Shalaqaa kun waan dubbisanii asirraa kuma tajaajila kennuutti jiru. Halee footoo onlaayinii deemaa irratti horii faatti as keessa jaanjaa as horii jira. Ammayyuu dhoqqeen horii illee ni mul'atti. Akkam laftee tuni balbal hin qabdu moo qulfii homaa hin jiran moo namni eeguu hin jiru akkanumatti horiin duudee akkasuma. Namni fakkeenya eeguu hin jiru fakkeenya durii laaftaan hojjetaa ilaalan namni seensoree laaftaan hojjetaa jira. Nam torbaati namni. Warra kun ammoo gonkumaa laaftana jireenyaa fi walin isii kun qabanii bishaan galanii horee filaman gaafa baraa miseensuma si galuutti horee filamaa jira. Gaafa ammoo horee kana dhufe galii sun gaafa argatu waan galii sun hin tajaajilne waan ala tajaajilne jennu asin dhufu asitti hin argamu nama asitti argamu rakkoo laaftana arga asitti argamee rakkoo laaftana tokko illee hin beeku qaamu sun gaarummaa tajaajilne jechuudha. Galii sun illee gaarummaa jirtu ni jira asin nama waan tokko tajaajiltu. Asuu warra dhufe kun hin qabu. Ayyee dansaa. Kitaaba as keessa kanam namni tokkollee ala fuudhellee fayyadamuuf hin jira. Fakkeenyaaf isanii yoo harma maabiraatiin hin jirrellee beebii kilaas bittanfaa maabiraatiin jiraachuu dandeetta. Kitaabni fakkeenya wanni fayyadamuu hin jiru. Kitaabni kun kitaaba durii. Fakkeenyaaf kitaaba amma kana haaraan hin deemu kaarkuleen waan ta'e. Tokkoyyuu wanti kaarkuleen. Wanti waan fayyadamu. Kanaafuu laabireeriin hosteelii Booranaa kee jirtullee guutumaa guutuutti hojiirra hin jirtu jechuudha. Akkasuma bishaan kun bishaanii. Bishaan kun yeroo ammaa kanaa yoo asirratti hin jirani. Kanaaf bishaan yoo asirratti hin jirre nam duriyaa kana nu gaafatu jira. Kaayoo bishaan hin jirrellee bishaan kan gaafatanii jiru. Qaamni suniin amma as keessa galuutti hin jiru man kireeffatee alaa galuu jira. Kanaaf nam gaafatanillee dhibiin arganii yeroo ammaa kana sa'aatii ammaa kana bishaan asirra roottoon lachuu keessa hin jirani duwwa. Bishaan asirratti hin jirani. Kanaaf rakkoo dheebuulleen histurii armaan dur torbaan keessa guyyaa torbaan gisee lamsadii akkas baheen dhufanii. Ammoo bishaan sullee arguutti hin jirru waaqii roobeetiin reebuu dheedhan malee bishaan ammas keessa hin jiran tajaajilli bishaanillee akka malee karaa cufaanuyyuu ulfaata. Hawaas bal'aa tas jiraam namni dargaggoon baadiyyaa karaa akka karra dhufteetiin jettu baay'een as keessa jirti. Namni baay'inaan namni as keessa jiru nam 400 akkas ga'a. Kanaaf namni kun nam xiqqaan fageenya akka karra dhufe barataan kun sa'aatiitti deemeetiin fageen bishaan akkas barbaadatee illee hin qabu. Kanaafiyyuu qaamni dhimmi ilaala kamiyyuu karaa bishaanillee tajaajila gahaa akka inni nuuf kennu tajaajila addaan ciccita don ta'inuyyuu tajaajila gahaa akka inni nuuf kennu barbaanna. Kanaaf am bishaan yoo waaqii roobeetiin jedhee wayii jira eel kanaatti yoo isaan bu'aniitiin akka carraa achi dhugan malee wanni akka tajaajila dhaabbataan gise muluuyyuu guyyaa akkana nu bu'an jenneetiin qabanillee dhibiin hin jirani. Kanaafuyyuu
yocha furmaati jiraatee guyyaa dhaabbata bishaan akka karaa bishaanii illee qaamii inni ilaalkamiyyuu qorqorateetiin karaa bishaanii illee miidhamuu dhowwuu. Eelii sun amma hojjechuu jira. Eelii silaamoo tokko bokkaa illee nama giseen tulleen silaa xiqqoo gisee roobaati. Eelii sun amma waan isaan gargaaruu jira. Eelii yoo rooban qarqaara. Boottii nam tokkotti torbaan keessa gisee tokko fa bu'aa gisee buulle bishaan rootto kana buusanii bishaan kunillee seeraan dhuganiitiin seeraan qabataniitiin as keessatti hin jedhanii maan jennaa seeriin qabdu. Kanaaf qulfiin qulfaniitiin torbaan qusateetiin namni akka wanni dheedhee fayyadamuu malee asillee keessa qaamii akkas nan birejjeetiin akki namni waan kan qusateetiin guyyaa tokkoof lamittiin oolu dhibiin hin jirtu bishaan xiqqoo dhufaallee akkuma argan banatee gadhiise daa'ima akka akkaatti as ka'ee jira. Kanaafuu gadhiifamaniitiin bishaan giseen isaan badanillee hin jirti. Kanaafuu karaa bishaanii illee akka rakkoo jajjabduu jira. Akkam innis jedha. Boru goolicha nan jedhu. Ayyee. Keessatti hora hosteeliiti. Okay. Barata kan durse. Ishi. Ammas keessatti rakkoolee tokko laallee jirra. Rakkoolee nama irra dubbachuu qabnu keessa tokko man fincaanii kana. Mani fincaanii kun akkamitti akkam ta'uu danda'a? Eegumsi dhabu moo maanti? Shintibeetiin kennama dhibba afur walitti asii gala. Okay. Amma asii gala Hooberi shintibeetii afaan gisee qarraa afaan shan ture. Afaan shan kan ture warri deeggarsaallee sun ijaaranii ture. Shintibeetii sun. Kan ijaarame afaan isaan duuda. Afaan cufame kanumaaf kanum fayyadamu. Shintibeetichi guuta. Ammallee shintibeetiillee yoo. Shintibeetiillee daramu ta'eeti. Namni asii fayyadamu nama shintibeetiin nama sadii afurii silatti gal fayyadamu namni kumiin fayyadamu waan ta'eef shintibeetiillee dara ta'eeti. Kaan immoo daangaa hosteelii. Daangaa wal qabata. Daangaani mana kumeetii bara humna saddeetii achitti asirra dhaabate. Fakkeenyaaf duriyyuu daanguma nama keessa jiraatu deebii immoo hullee immoo asuma warri khayyaama kumeetii warri sartifilaanii cufitti baafate keessa jiraatu ture. Immoo warri as keessa jiraatan ba'uufillee. Laftaan nama kenneef moo? Nama kenneef warri magaalaa kenneef. Warri kenneef kuni lafa dhibiilee hin kennaniif. Hin kaanyaan jedha. Yeroo deddeebiin gaafan. Hin kaanyaa jedhanii lafa warra kanaa kenna. Lafa warra ta'an falmii irratti gaggeeffamtee maa himu jedha. Ijoolleen dallaa cufaayyuu diiddee wanni jedhan tokko. Dallaallee diinne akka yeroo warri nu dura ba'uuf jenne daangaa kenna. Keessa jibbiteen kee galfan mana warraa. Mana warraa daangaa jibbiteen kee jira. Garuu mana warraa lafa gara dhibii kennaniif jiraan jedha. Garuu wanni kun dartee hin kaasu. Kisa cufa akkasuma jedhani sulleen sabalatti. Ayyee dansaa. As keessatti tokko rakkoo nan arguu jiru biqiltuun gurguddoo durii dhaabamtu malee xixiqqoon illee nooma hin jira. Wanni kun maanti ture? Moo namuma akka ka'umsi dhabu moo facaasanii qabatti? Biqiltuun gonni jijjiirtillee garuu biqiltuun dhaamu biqiltuma gaaddisaa yookiin laftiin xiqqoo laftiin hektaara lamaati. Biqiltuun ittillee taduriitu hin jirtu waan ta'eef ittillee baay'inaan dhaama. Garuu dheessi gonni sun cufa xiqqaa malee hin jira. Hedduun jijee jira garuu amma addisiin tokko hin jira. Uffeeliin xiqqin hedduu naan argu balbalallee hin qabdu. Wanni sun waan gaafattan fa qabdu rakkoon akkana namni hin qabu balbalti cufti jiguu jirti waan jettan fa. Waan gaafannin qabu. Fakkeenyaaf warra magaalaa warra faayinansii godina dhufanii waan bakka waraabbatanii laata sun aanaan waggaa dhufu midhaasinaa jedhanii bakka baay'ee waggaa dhufu irratti hin qabannaadha. Wanni warri midhaasee ofiin xumuree bakka hin ga'an jiru hagammaatti. Inni guddaan gisuu gaafachuu hin gaafanna garuu yeroo cufu amma atilleen akka horee tokkootti waan silaa nu godhuu malan jetteetiin as keessatti expect goote xiinxaltee waan akkanaan nu silaa godhuu mala jettu garmi karaa miidiyaatiin uummata feetii dabarfadha osoo deeggarsitee. Akkanuma rakkoon keenya keessa daniin ba'a. Akka gurguddoo qabu. Rakkoon tokkoffaan agaraachaa sun qabu. Namni beektu nam quufettu akka itti barateera. Namni fakkeenya garaa yoo hin qabne gareen fakkeenya barnoota illee deemullee hin jirtu. Rakkoo garaachallee rakkoo gurguddoo qabna. Fakkeenya mallaabillee bakka fakkeenya kitaabillee fuusa kitaabaa fakkeenya taa'ee sila laabillee hin qabu. Laabiyyuu hin qabu gonkumaa. Laabillee laabii manduri shalaqaan jaa kilaasii lama walitti cabsanii kilaasuun duri suni namni gariillee keessa hin jiru. Xarapheessaallee keessa hin jiru. Laabillee hin qabu.
Kini gurda kan. Kini gurda kilaasin qabna. Kini nu fooyya'u mala akka waan garaacha wal qabata. Haimmoo hanga gibbiitiin wal qabata. Laakiin iyyaallee nu ba'e. Keenya qaamni nu deeggaruu danda'a. Nu deeggaru akka nu gaafatanii. Akka isaan gartanii gibbiin tulleen hosteelii walakkaa ijaaramtee jirti. Laboraatoorii hagaan itti galtu, laboraatoorii hagaan itti jirtu dhaloota hin jiru. Deemanii hanqinni jiru. Hanqinni jiru, ciminni jiru. Ilaalanii hagaan arguu keessanii fi kan arguu dhufuu keessanii fi galatoomaadha. Taantuu hanqinnaalee kaasanii baay'ee. Hanqinnaalee mucaayyaa kaasee itti deebi'uu waan tokko barbaadu wanni rakkoo akka rakkootti as keessatti ammaas akka emergensiitti akka rakkootti nu ta'ee harkanuu qaba hedduu. Fakkeenyaaf amma hosteelii kana akkuma gartee akkuma ijoolleen duraan kaa'achee manni kun waggaa hedduu as jira. Agnu gar horii fudhumnees ta'ee agnu miseensa. Dhalooti kun nalleen asuma kee baradhee in dabra. Dhalootii dudduubaan dhufeelleen in gaafata. Hulleen in dabra. Marro dhalootii hulleen akkasuma as baratee waan man kanaan gaafatan in dabra. Akkasuma warri tinna hamagaal kan bulchan yoo gaafatan hadu kun gaafatte cimsuu jiru warri finnaalee ni jijjiira. Rakkoo akkan cufaan wal qabatee mana hundurra haa hin dandeenye. Amma akka dhaloota Boorana haaskee jiruutti man kana kinni daangaa hin keessa yeroo gabaabduu ka barbaadu. Nurra kaasuullee mal warri finnaa warri finna hammata harka qabu. Agi ta'eetti agi carraaqqii godhanii yaallee nullee ibsanii akka gama horeetiin nullee timanii. Waan man kana yeroo hedduun gaafannu. Yoo gaafannu carraaqqii godhuu jiranillee nutti himanii. Carraaqqiin godhuu jiran keessaa akkuma ijoolleen kaachee bootaa warraa kennine jirraa. Kennine jirraa. Wanni kunillee nagam dhugaallee yoo lolaallu gam kenniisaatiin dhuga. Immoo rakkoottuma akka ittiin warri nu hubachiisettii fi akka guldeemnellee kenniisi lafa jira moo hin jiruu haa jedhu agdi qolaalleellee hin qabna agaa barataatti sinamillee agaa carraa qabaa carraaqqii goonee wanni kun dhugamoo kenniisi kunu jira. Ag warri dubbii hallee dubbisuu boota sanii kennanii jedhanii dubbisuu yaanuu kennanii hawarri jedhu. Achirratti bootuma namaattu kennamee fi waan jedhaati. Rakkoon akkasiin jirti. Gara bulchiisaallee carraaqqii akkan godhuu jiraachuun illee qubqamna. Immoo wanni kun nyaata emergensi dafee nurraa akka barbaadu. Gamsintireetiitiin rakkoo gurguddaa kee jirraa jechuudha. Kaan immoo gabaabduu dhaloota hagan gaasii galgisee cufaa wagga bishaan boottii kadhata. Bishaan boottii nuu buusa. Bishaan boottii gam qoreetiin deeman magaaliin gaafatama. Haala adoo bishaan baambaa laf jalaan galee as keessatti akka gaafii nu barataanu bishaan kan gaafata kan deemu. Bishaan baambaa laf jalaan galee asitti fayyadamnee jechuu barbaada. Kaan immoo adoo kullee nuu ta'e jechuu barbaada. Immoo sammas hanqinni jira jechuudha. Gara ijaarsi manaallee. Asirra waan tokko si gaafachuu fedha. Hosteeliin tun deeggarsa akka eeggachuun ala galii tokkollee qabdi. Hin qabdi. Yaa galiin qabdi. Galii yoo siin jedhu galiin kun galii waan bishaan nuufaallee buusuu fi danda'amoo waan midhaan wayiifaallee bituu danda'a. hin danda'u. Waan akkas hin qabu. Fakkeenyaaf akkaataan Sirra argatti galii sun. Achirra naa jammar. Keessoo seetiin argatti. Galiin fakkeenyaaf siin jedhu barataan kurasii yoo galu fulaan kun makaraatti miti. Mankiraa dhibiin fi bara waggaa fakkeenyaaf jijjiiranii wanni galii barata kanarra guuran ooman jiran. Sigalee wanni barata fakkeenyaaf wanni jijjiiraan barata kanarra galii guuran ooman jiran. Gisee jalqaba waggaa dhufu barataan kun waa kaffala. Galmee jechuudha. Galmee. Galmee suni 200 ta'uu dandeetti, 150 ta'uu dandeetti, barbaraanii in kaffala. In kaffalama. Galmeen kuniin wanta kuufama. Galmeen kun immoo fakkeenyaaf namaaf oola. Tokko galiin ishee kana jechuudha. Gan barataati yoo inni seensi jalqaba irratti birriinaa amma ta'etti hin guurama. Gam galiitiin kan keessosi kenna margi gibbii kanaa keessatti haalaan kuufamee yoo haalaan eegame marriin ba'a. Yoo haalaan eegame marriin ba'a. Mara kan immoo hin gurguramte jechuudha. Amma horii as keessalleetti na arga. Laabireerii faallee cufeessine jaanjoon footoo onlaayinii farrallee itti argachuudha. Guddoo wanni miirnu yakkeetiin akka nu waan kana akka malee irratti hojjenne nu godha keessa tokko horii laabireerii heechiisa wanni kun akka waan gartee
Namni guyyuu hin jirre akkas horiin kunniin gibbiin akkasiin jedhee marra gurguraatti fakkeenya yoo kuufatan marri sun birrii kumshanta kumsa bitaaf kuufattee alaanee gatteen gurguratti gaafas immoo horiin gurgurtu kun warri loonii si gaafachuu danda'a warri xiqqoo qaban horiin kun hin baay'atanii malee warreetiifis yoo warri si gaafate waan innaani wanni ati tajaajilan as keessa qabnu tajaajila akka dandeenyu rakkoo as keessa wal bireejjuu Waa'ee garaagaraa akka dandeessetti wanni kaffalanii tanuma waan taateef warri reessi gaafannaan illee hin gurgurtu. Marra kana jechuudha. Warri loonii si gaafannaan illee hin gurgurtu. Horiin kun baay'inni hin qabaatin malee. Gaafas horiin kuniin jibbi tana marra wanni dhuufee asuma keessa jira jechuudha. Asuma keessa jiru oolmaan as keessa jira. Immoo usteeliin teennaa humni guddootti itti gala. Akkaataa namni barri cuccufatee baay'ee maal wanni kan jiru. Fakkeenyaaf loon kun immoo egaa asitti galan dhufanii akkaataan isaan amma seenanii bishaan barbaaduuf fa'ichaa wanni si seenanii illee ni jira. Koommiin nu qabannee sadii dhufne tan fakkaatti. Waan nu hordoftaniif galatooma horaa bulaa deebanaa.